Ibrahim jechuun eenyu akka ta'e namoota barumsa wajjin barachaa turre keessaa Ibrahim nama tokkodha. Obsaan taa'ee nama wajjin baratee yeroo gaarii waliin dabarsinedha. Mee itti deebina. Mee of nu barsiisime. Tole egaa irraa jala kan jirtan baga nagaan dhuftan welkaam isiniin jechaa warri na beektanis warri na hin beeknes baga nagaadhaan gara waamichaa galgala kana itti waamamtanitti baga nagaan dhuftani isiniin jechuudha jaaladhaan nan barbaada. Warri na beektanis warri na hin beekne warri na beektan na beektu warri na hin beekne immoo ani maqaan koo inni jalqaba Wandimmuudha. Wandimmu hirphasaa buusaa hambalii koree dalasaa kormee gichillee hodaa. Ameen. Maalan ta'e jedhama. Abdo. Sagantaa warii boodee fakkaata akkasitti jechuun. Hayyee. Akkasuma warri dhiyeenya kana islaamummaatti dhuftan lakkoofsa tokko barreeffadhaa gastiin lafa jira waan ta'eef gaafa gastiin lafa jiru lakkoofsa barreeffadhaa dafaa galaa. Hayyee itti fufi Ibrahim. Kanan dhaladhee kanan itti guddadhee aanaa midaa qanyii ganda bakkaafa abeetoo jedhama. Godina Hamboo. Maashaallah. Waldaan kiristaanaa keessatti dhaladhee waldaa warra wangeelaa makaana Yesuus Itoophiyaati. Kanan hojjechaa ture immoo waldaa mulu wangeelii waggaa 6 hojjedhee Ajib. waldaa Iwoot Biraanii waggaa 3 hojjedhee waldaa Amaanu'eeliin waggaa 4 hojjedhee hingaa kasa kan immoo guyyaa biraa walitti deebinaa amma irraa kanan dhufe immoo waldaa Qaayiloot bakka isaallee yoo nimuu dhaabaadhe guyyaan immoo jira achirraan dhufee seenaa adda biraa namoonni baay'eellee seenaa hin qabnu jedhu ani seenaa baay'een qaba. Isaa kaan guyyaa biraa haasofna jechuudha. Kanaaf kanadhaan siniin jedha ammaaf. Amma islaamummaa keessatti argamta jechuudha wandeeni. Amma amantii islaamaa kanan baay'ee jibbaa ture ammoo kanan baay'ee jaaladhe keessan jira ergan dhufee nagaa gammachuu boqonnaa gaaffii koof deebii argadheen jira nagaa guddaan qaba gammachuu guddaan qaba lafan dhokadhe sanaatti mul'adheen jira. Alhamdulillah rabbil alamin. Kanadha muddaa jirtu namoonni iddoo fagoodhaa biyya adda addaadha naa bilbilanii konfiraansii gootu. Mudannootti hin deebina. Itti deebina qaalii koo carraan lammaffaa jira waan ta'eef